Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtoota jaalatamtoota YouTube chaanaalii koo jalatti argamtan? Alhamdulillah, ani nagaa kooti. Baga nagaa taatan isiniin jedha. Rabbiin haftee umrii keessanii keessa barakaa isiniif haa kaa'u. Nan gammachiiftu amala kiyyan baane ta amma wayii amiinii kennina jedhan ani hedduu gammachuu hin qabu. Haa ta'u immoo hawaasa gammachiisuu jecha waan san qeebalaa akkasin naa beekaa. Akkas nu qeebalaa. Kennuudhaan bare malee hedduu fudhachuu. Okay. Jalqaba irratti namni kennaa sheekaaf qopheesse waldayaa muslimtoota Itoophiyaa dimsaachin yisammaa jee sochii adda addaa kan gaggeessaa ture bakka bu'aa isaanii Sheek Sa'idiitu. Ahmed Abdurrahman. Warroonni itti aantanii shanan gibee warroonni akka waldee waldayaatti jirtan asin naa dhiyaadha, asuma dhiyaadha malee hin dhufinaas, asin dhiyaadha. Salfiin aseenaa asitti. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أحييكم بتحية الإسلام والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ክቡር አምባሳደር አቶ ሌንጮ ባቲ፣ እንደዚሁም ክቡሮች እንግዳትና ወንድሞችና እህቶች እንኳን በደህና መጣችሁ። ያው እንግዲህ በመጀመሪያ እዚህ የተገኘ ነው ኢንሻአላህ በመጀመሪያ ለክቡር አምባሳደር ሌንጮ ባቲ ከፍተኛ ምስጋና ላቀርብ እወዳለሁ በግልጽ። ምክንያቱም ለበርካታ ጊዜ ለ8 ዓመታት ይሄን ግቢ ታውቁታላችሁ አይደለም? ድምጻችን ይሰማ የኢትዮጵያ ሙስሊሞች ሰላማዊ ትግል እዚህ ግቢ ላይ ስንመጣ በሰራነው ቤት ለገናው የኢትዮጵያ ሙስሊሞችን ድምጽ ጥያቄ ያነሳሉ ተብለን ከበር የምንባረርበት ጊዜ ነበር። ከዚህ አይደለም ከኮሚኒቲ አዳራሽ ብዙ ጊዜ ተባረናል። ከፍተኛ የመንግስት ኃላፊዎች ሲመጡ ማለት ነው። ሌላ አይደለም መብታችን ይከበር በሚለው ብቻ ማለት ነው። ዛሬ በዚህ አይነት መልኩ እጅግ በጣም የምንወዳቸውን የምናከብራቸውን ሼክ አሚን ኢብሮን ይሄን በመሰለ መልኩ ስላጋበዘልን ክቡር አምባሳደርና የስራ ባልደረቦቻቸውን ገለቶ ማለት እወዳለሁ። ተክቢር። አላሁ አክበር። ይሄ አላሁ ግልጽ አክበር። ነው፣ ሊመሰገኑ የሚገባቸው ነው። ይሄ ቀላል ነገር አይደለምና አላበዛም፣ ይሄን ያክል ነው። ሌላው ኢንሻአላህ እንግዲህ ሼክ አሚን ኢብሮ እናውቃቸዋለን። በተለይ በሐረርና ድሬዳዋ አካባቢ በጣም ከፍተኛ ስራ እየሰሩ ያሉ ሼክ ናቸው። የሁላችንም ሼክ ናቸው። ሼክ አሚን ኢብሮ ምናልባት ኦሮምኛ ቋንቋ ቢናገሩ በጣም የምንወዳቸው የምናከብራቸው፣ ለወደፊቱም በጣም ለትልቅ ደረጃ የምንጠብቃቸው ሼክ ስለሆኑ ኢንሻአላህ አላህ እድሜያቸውን ያርዝመው እያልኩኝ ሼክ አብዱራህማን ካሉ ወደዚህ፣ እንደዚሁም ወከዛሊክ ፈዲለት ሼክ ሙህዲን ሸሪፍ፣ ሼክ አብዱራህማን፣ ሼክ አብዱራህማን አደም፣ ሼክ መሐመድ ሁሴን ፊቶ ማለሽ፣ ወከዛሊክ ሼክ ጃቢር። አናስቸግርም አናስቸግርም፣ ማለሽ ይበቃል ኢንሻአላህ። ይሄኛው እንግዲህ የኢትዮጵያ ሙስሊሞች አንድነት በታላቁ አሊማችን በሼክ ሰይድ አህመድ ሙስጠፋ የበላይ ጠባቂነት የሚመራ ለበርካታ ዓመታት ሲታገል የነበረ ለሙስሊሙ ብቻ ሳይሆን አሁን አገሪቱ ላይ ኢትዮጵያ ላይ ላለው አንጻራዊ ሰላም ከፍተኛ ሚና አስተዋጽኦ ያደረገ አካል ነው የኢትዮጵያ ሙስሊሞች አንድነት። ይህንን ምናልባት ሼክ አሚን ኢብሮን ይመጥናል ብለን ሳይሆን ለሳቸው ያለንን ክብር ለመግለጽ ያክል ነው። ኦሮምኛ ቋንቋውን ወንድሜ ታግዘኛለህ ወይም አብዱል አዚዝም አለ። አይ ችግር የለውም። ሌላው እነዚህ ሼህ አብዱራህማን ወከዛሊክ ሼህ ሙሁዲን፣ ሼክ ጃቢር አልተነሱም አሉ። እንደዚሁም ሌሎችን ዑለማዎች እዚህ ያቆምነው ለሼህ አሚን ኢብሮ ያለንን አክብሮት ለመግለጽ እንደሆነ እንድታውቁልን እንፈልጋለሁ። ሹክር ወተቅዲር ነው የሚለው ይሄ ለሼህ አሚን ኢብሮ ለሚያደርጉት ከፍተኛ የዳዕዋ እንቅስቃሴ በሀገራችን ውስጥ እያደረጉት ላለው ከፍተኛ የዳዕዋ እንቅስቃሴ ለሼክ አሚን ኢብሮ የተሰጠ ከኢትዮጵያ ሙስሊሞች አንድነት ሳውዲ አረቢያ ሪያድ። አላሁ አክበር። ተክቢር። Waldee hawaasa waldee muslimtoota hawaasa Itoophiyaadhaa kennaa sheekaaf kennaniif takbiir. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. በጣም እናመሰግናቸዋለን። Barruun kun afaan Amaariffaatii fi afaan Oromootiinis barraa'ee jira. Dhaamsuma tokko of keessaa qaba jechaadha. Sheek Amin Ibrootiif dirrii galataa fi ulfinna tajaajila ol'aanaa da'awaa fi da'awaaf godhaa jirtaniif kenname jedha tokkummaa muslimtoota Itoophiyaa. irraa Saudi Arabiyaa guyyaan isaa irras barraa'ee jira jechaadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Koree mujee koree musliimota tokkummaa Itoophiyaa isin galateeffannaa galatooma. Akkasuma kennaan kenna itti fufaa. Obboleessi kenna kareef Allahu Akbar. Kareef keesii isaatii mallaqa amma amma baasaa kennaa ture jechaadha. Bayaan Hasan kennaa qaba jedha. Inni illee gara waltajjii. Gara waltajjii. Tokko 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 tokkoon haa ta'u. Isin hunda wal gaatii nuuf obsa. Isin hunda wal gaa nuuf obsa. Waltajjii kana eega sheekonni keenya asirraa bu'an booda anumaa fi Abdulaziizii fi sheeka keenya qofa asirra jiraata. Akka yeroo Bayaan Hasan. Bayaan eenyu? Bayaani. Bayaan Hasan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Sheekh Bayaan kennaa kannan sheekhni ammumaan uffadhe jaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Isin hundinuu ni ol geeyaa tartiibuma kanaan adeemnu. Okay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekhni keenya Sheekh Muhammad Hussein hadiyyaan kabajaa sheekhaaf hadiyyaa nu kennani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekhni keenya karoora kanaas nu wajjin karoorsanii hadiyyaa sheekhaaf kennanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheeni kennallee waan akkana fakkaatu kennanii fi akkatti bareedu wartanii. Allahu Akbar. Kennaan itti fufaa jira ammas. Qophaa'e? Waan addaati kannaan irraa tokkummaan aanaa dadar. Haadha warra sheekaatiif yookaan umma ammaar ummaa teenyaaf badhaasa tokko qopheessinee jirra. Sheeka qofa asitti badhaasannettanii abadan umma ammaaris hojii jiranii hin dhiifnuu jaaniiti. Mee tokkummaa aanaa dadarre. Allahu Akbar jaa. Allahu Akbar jaa. Bakka nuti yaadatin nurraa yaadatan tokkummaan aanaa dadartuuni akkasii umma ammaar rabbi fayyaa fi umurii dheertuu haa kennuufi. Faddal. Adda badhaanni isaanii adda. Badhaasni isaanii adda. Maasha Allah, maasha Allah. Dahaba riyaala Suudii 10,000 itti bitamee fidanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Umma Ammaar nu gammachiisanii jiranii tokkummaan aanaa dadar hedduu galatoomaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkuma isheen kennaa jaalatu amma gootanii. Salaamu alaikum warahmatullah. Obboleeyyan keenya kannaa kana kan qopheessineef shamarran keenya shamarran Islaamaa hundinuu Ummu Ammaar kannaan isiin nuu kennite baabaa keenya Sheekh Amiin irraa eegallee akkasuma Amiir Munzir Shu'eeb hunda isaaniitu kannaa isaan nuu kennite san galatoomfachuu fi dhugatti hedduu irraa gammannee shamarran keenyaas akka akkas taatan isinirraa abdanna. Kanaaf hedduu galatoomaa hedduu galatoomii nu biraa dhiyannaan. Dubartoonni obboleettii teenya tunis eenyu maqaan? Takkitti isaan ta'e mootii beekamti maqaan isaa Zaharaadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akbar. Takkitti isaan daawwatuma beeytanii akkasuma qabannaa. Allahu akbar. Maasha Allah. Shittoo bareedaa sadarkaa isaa eeggatee sheekaa fiddi. Allahu akbar. Galatoomi, takkitti isaan daawwu. Sheekha, badhaasni kun miciyyoon tun kalee lameeniitu dalagaa dhaabee dhiqachuu jirti. Abbaan mana siitis isiidha. Rooyiddaa Usmaa'il Hassan jaamti. Waggaa 3f kalee lachuu dhaabbatteeti hedduudha. Hedduu namaa waan ni gooti, michiyyoo xiqqoodha. Kalee lachuutu dalagdee jirti, akka du'aa nuu gootan jetteeti. Hadiyyaa tanaa sa'aa tana yeroo harka hidhattan hundaa'u akka michiyyoo kaleen fashafte sun jettanii akka na yaadattanii du'aa naa gootan jetti, du'aa godhaaf shan. Sheekh Abdurrahman kutoka fi Abdurrahman irratti waan garaa nama nyaatu guuza itti nama guuza jigii itti barbaachisa. Sheekh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Obboleeyyan waan jedhan dhageettanii, wanni jedhamu kun gartanii Akka jala qabadhu. Namatu mucayyoon tun ta'ufiifuu dhibamtutu akkuma reefii tana isiniin jenne waa lamaaf waa kennite. Aadama namni kenna odumaa rakkoo qabu waa namaa godha. Aadaan lamuu immoo namni kun nama diinii, rabbiin kiyya na haa fayyisu, rakkoo tiyya odoo qabullee rabbiin na haa kadhatan jechaaf kennite. Yaa rabbi nu fayyisi. Yaa rabbi mucattii tana nu fayyisi. Kaleellee namni fayyaan uume sihi yaa rabbi. Isii qofaamii namni dhibamaan as keessa hedduu jira, dhiirarraa dubartiirraa dhibamaa maraa wajji mucayyoo tana rabbi haa fayyisu. Amiin. Sheen illee wanni anaan kana jedhi jedhaniif maali? Anatu isaanirra jaba jecha ami jamaa keenya. Maaliifi guyyaa kana gartee eegasaniiti abbaan hawaasni kun waan isaan marseef jecha malee du'aayin tama musaafiraati waa lama sadiif du'aa ishee ka kennattu nu qeebalama. Tokkoffaa, duyuufur rahmaan keessummaa rabbiiti. Rabbi irratti keessummaa ishee amiinfaa umraa dhufanii keessummaa rabbii kennaati. Nama du'aayin isaanii awwaatamtu safara jiraniillee ifaajee diinii islaama qabaniillee hawaasa ofii keessa olii gad deemanii ummata kana badadanii du'aayii isaanii rabbi ol fuudha. Ammallee nu martuu hin kadhannaa fi mucayyoo tana yaa rabbi nu fayyisi. Amiin. Mucayyoo tana qofaamii warra waa kenne maraa rabbi haa fayyisu. Isiin dhibee kalee dhibamtee dhibeen kalee maase taamii rabbi wan naman dhabsiiftu. Kaleen fashaluun nama rabbii ta'uu naman dhooggitu, wanni dhibeen dhibeen rabbi irraa nama balleessitu dhibee nifaaqaatii, dhibee shirkiiti, warra dhibee san garaa qabullee rabbi haa fayyisu. Dhibeen tuni bar dhibee rabbi dubbatee miti. وفي قلوبهم مرض dhibee garaa qaba warri rabbi jedhee, warra imaana dhabe, warra islaamatti dhibame, warra diinitti dhibee qabu, warra nama wajjin jiraatutti dhibee qabu si maraa rabbi haa fayyisu. Anaaf sillee rabbi haa fayyisu. Aaminii maa diddan? Dhibeen qabnuuma walitti hin dhibamuu, namni rafuu waliin dhooggine, namni mana walirraa diigaan jiru, namni yoo akkana sii dhubaraa namni waa nutti hasaasa. Abboo, rakkannee jirra, namuma kennan nu miidhaa jira, rabbiin nuu kadhaafaa jedhu. Rabbiin kadhatuu miti, yaa rabbi nu qajeelcha. Kanaaf mucayyoo tana rabbi haa fayyisu. Ammaan sadarkaa sagantaa haa geessanii, isiilleen galatoomii bakka keetitti deebi'i, du'aayii sii kadhatanii galataan wajjiin ammaanii deebi'aa bakka keessan dalagan. Sheeyni kennaa galatoomanii. Galatooma. Galatoomanii. Namni hafe yoo jiraate nu ariifadhaa. Okay, kan itti aanu obboleettii teenyaa Maagdaa Mahammad Taayirii fi abbaa manasii Ahmaddii Yusuf yookaan Naaftoliidha. Kanna reefus sagantaa deeggarsaa guddaa kafalaniiti. Kenna addaa kana ni bannamoo ni beektan? Abanamu abbanaa oodha Shamshiddin. Obboleettii teenyaa Maagdaa Mahammad Taayir akkasumas abbaa manasii Naaftolii. Laaptoobii bana bana ban amanamu lakki banamni jaaniite fula. Okay, sheekha kootu kootu isaanirraa fudhadha. Ahmadiin kootu asbe. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Takbir ta takbir. Obboleettii teenya hedduu abbaa mana sii hedduu galatoomaa jennaani baay'ee ulfaadha. Kan itti aanu, kan itti aanu waldee shanan gibeeti. Waldee shanan gibee, waldeen shanan gibee kun yeruma hundaa'u bakkuma khayriitii fi hundaa bakkuma takka namamee beeku. Mee waldee kana yeroo takka Allahu akbar jaaf. Allahu akbar. Sheekaaf hadiyyaa akka waldee shanan gibeetitti ijoolleen Jimma Abbaa Jifaar sheeka keenyaaf hayyuu keenyarraa akkanumatti dhufnee waan kana hedduu nurraan fudhanne deebinu jaaniiti sagantaa kana nutti himanii jiranii. Allahu akbar. Nama lama wajjin kanneen jaanii koota namni lameen yeroo qusachuuf jecha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Baay'ee galatoomaa. Haa hiikamu. Haa hiikamu moo ni dhiibna? Haa hiikamu. Haa hiika. Shamsiddin hiika. Hiiki. Hiiki, okay. Eega jettaniif moo hiika? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar inni dadhabdanii. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nimbani laptop dara. Nama dara way kathira. Naku mare maalif qarsoona deebisu. Yani yeroo itti Banaa jaani nu banaa jaani. Shanan gibee nu banaa nu agarsiisaa jaani. Okay, akka reen akkuma naamusni keenya akkuma reefu sana itti haa ta'u gola miira jiru. Waatu keessa jira gartanii kanaaf manuu barbaadanii. Maasha Allah. Ni agartanii? Maasha Allah. Masaraa Abbaa Jifaar. Keessisaa ammoo laaptooppiidha. Gubbaa irratti masaraa Abbaa Jifaar amma bifa haaraan haaromfamaa jira. Masaraa mootummoonni keenya kan Islaamaa itti hundaa'e irraa akkasii qofa qabaadhaan ni beektan isin hundinuu. Akkasii Allahu akbar. Baay'ee galatoomaa. Okay, akkuma jirtanii nu ta'a goolabbii bareeduun xumuruu deemna. Ziyaad akkasumas jiillisa baay'ee galatoomaa ulfaadhaa waltajjii kanarraa amma nu baddiisa karaa nu baddiisa. Okay, hundi keessan amma amma hundi keessan asirraa nu gabbu'a. Okay, nu gabbu'a nu gabbu'a asirraa. Amma sheekni akka du'aa isinii godhu feetanii? Sheekni keenya sheek Amiin harka keessan banadhaa ta'a amma. Amma sagantaa sun qofaan nu hafe. Bakka jirtanitti bakka jirtanitti bakka jirtanitti gattaa. Sheekni du'aa'ii hawaasaaf godhee sagantaa keenya kanarraatis asumaan akka nu goolabdan isin affeerra sheek. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. إن شاء الله Dhugatti bakkuma deemu hundattuu takka akka har'aa kana hin taane. Ammoo galatoomaa isin jechuu barbaada. Allahu Akbar. Ani amaanaan natti kennamte guddoo akka taate na agarsiisa. Yeroon ani silaa xoorataa barbaadu keessatti xoorataan qabdu jabaadhu jechuudha fakkaata ergaan kuni. Hanga lubbuun si keessa jirtu xoorataan kan kee hin jiru jechuu fakkaata ergaan hawaasaa. Oromiyaa keessaa biyyi ani amata tokko dabre keetti hoggu jaha olitti deebi'e shanan gibeeti qaceellotti jaalladha. Oromiyaan hundi ganda kiyyaani. Bakka hedduutti deddeebi'e irraayi. Ijoollee shanan gibee arguufillee gammachuu guddoon dhagahama. Hundi keessanuu hawaasni keenya. Hin irraanfatamtu harmeen haati tiyyaa. Hin irraanfatamtu harmeen haati tiyyaa. Yerumaaf je'ee an fagaadhee tiyyaa. Gaddisa ulfinaa yaa haadha tiyyaa. Du'ee dachiin gallee dheeboteetiin booyaa. Dhaltee natti hin oollee harmeen haati tiyyaa.